Bakki Sofumar Hulluqa Dirreen Sheekh Hussein Qe'een Sayyidal Arafina Anaajinaan kan waamamtu Baaleen Siida gootota isii fi bu'uuraalee misoomaaf gaafata turte keessaa gariin isaa deebii argatee eebbifame. Jilli Pirezidaantii Mootummaa Naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa fi barreessaa olaanaa dhaabbata Baatii Diimaa Idil Addunyaa Emireetota Arba Gamtoomanii Fu'aad Abdurrahmaan Biin Sultaan Siida yaadannoo Jeneraal Waaqoo Guutuu dabalate pirojektoota misoomaa fi seenaa godina Baalee fi magaalaa Roobeetti hojjetaman eebbisan. Pirojektoota xumuramanii eebbifaman keessaas waajjira bulchiinsa godina Baalee baasii birrii miiliyoona 81 oliin ijaarame siidaa Jeneraal Waaqoo Guutuu birrii miiliyoona 21 akkasumas pirojektoota barnootaa fi fayyaa deeggarsa Emireetota Araba Gamtoomanii birrii miiliyoona 200 oliin ijaaraman kanneen eeramanidha. Pirezidaantii Mootummaa Naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa bara pirojektoota waggoota dhiiraaf lafarra harkifataa turan bajeta mootummaa dachaa lama ol dabaluun akkasumas tajaajila lammummaan hojiin boonsaan hojjetamu himan. Bara kana naannoo Oromiyaatti pirojektootni 1,000 siqan dhaabbilee miti mootummaan ijaaramuu dubbatanii manneen barnoota 4 fi hospitaalli haadholii magaalaa Roobeetti ijaarame eebbifame deeggarsa dhaabbata Emireetota Araba Gamtoomaniin ijaaramuu himuunis galateeffatan. Dhaabbilee miti mootummaatiin hojjetamanii tajaajilaaf banaa ta'anii jiru. Har'a ganama kana immoo kan eebbisne mana barnoota 4 fi hospitaala haadholii fi daa'immanii tokko as magaalaa Roobeetti kan ijaaran dhaabbata UAE kan ta'e keessattuu haati pirezidaantii UAE pirezidaant Sheekh Mohammed haati isaanii aadde Faatumaa mallaqa kana deeggaruudhaan karaa dhaabbata isaanii Emirates Crescent jedhamuun deeggarsa kennuudhaan manneen kun qulqullina kanaan akka hojjetaman taasisanii jiru. Michummaa fi obbolummaa muummicha ministeeraa keenya Dr. Abiy faana qabaniin hojii kana nuuf hojjetanii jiru. Kanaaf maqaa kootiif maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin warra UAE'tiin pirezidaantii isaaniitiin haadha pirezidaantii aadde Faatumaatiin warra asitti argaman hundaanuu uummanni keenya akka naa galateeffatu. Godina Baaleetti waliigalatti pirojektoonni misoomaa 187 xumuramuun uummataaf tajaajila kennu ni eegaluu jedhameera. Seenaa kaleessa irraa barree kaburuuf abdiin itti deemaa hiree har'aa garuu jijjiiramaaf hojjechuu qabnaas dhaaman pirezidaant Shimallis. Uummanni keenya wanti guddaan tokko nuyi itti deemuun irra jiraatu boru keessa jiraachuu hin qabnu. Kaleessa keessatti immoo dhaabbannee hafuu hin qabnu. Warri bo'anii boochisan, warri inaafanii maraatanis waan lama gochuu barbaadu. Tokkoffaa kaleessa keessatti akka dhaabbannee hafuu nu barbaadu. Kaleessa aarsaa kan kaffalaniif abaabilee fi akaakileen keenya akka har'a jiraannuuf. Kanaaf isa kaleessaa keessa dhaabbanneen hafnu irraa baranneef hunduratti deemna malee. Lammaffaa har'a akka hin jiraanne immoo isa boruu haasa'uudhaan jiraachuu barbaadu. Kan boruu keessas hin jiraannu. Kan har'aa jiraachaa, kan kaleessa irraa barannee, kan boruu keenya immoo abdiin itti deemna. Waa hundi har'a. Har'a hiree arganneen maal hojjenneedha? Har'a hiree arganneen bu'aa maalii finneedha? Kanaafuu kana irratti jabaattanii har'a giddu galeessa godhattanii akka hojjettan, akka tattaafattan, isaan immoo jiruuf jireenya keenya jijjiiruudhaaf, biyya keenya Itoophiyaa cimsuudhaaf akka jabaannee hojjennu asumaan waamicha kosiniif dhiyeessuun barbaada. Gabrummaa Hiddaan Boqqifnaa dadhabnoo ilmaan itti guddisnaa jechuun kan beekaman Jeneraal Waaqoo Guutuu godinichatti gibirri guddaan qonnaan bultoota irraa walitti qabama turus hojiin misooma naannichatti hojiirra oolaa waan hin turree fi gaafii mirgaa gaafataa qabsoo qonnaan bultoota Baalee eegalchiisuun yaadatamu.